Ermeellaanii ofiishiitiif dhokattee Ruutaanis Efaanis hin dhoksine kan jedhan. Akkamittidhaani amma kan jennu dhiifamni maaliif ariifatee akkasumas immoo karaa lamadhaan Ermeellaaf maaliin waamichi ta'ee Abrahaamiif maaliin kennaa maaliif kenname isa sana nu ibsiti nu ibsi yoo nu ibsuu dandeesse. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan siniin jechaa jechuudha. Ilmi madaamii bu'aa jira gaa'ii haaree jira mucaa waggaa lama argitan akkatti inni hennaa isa kanaafiyyuu hin taatuuf Ermeellaanii Abrahaamiif jechaatoo jira. Abrahaam immoo naataatii nan barbaada akka ishiin daqiiqaa tokko fuula koo fuuldura baddu yookiin immoo dhokattu hin fedhu jedhee dubbateetu jira. Bini kan sii galuu qabu jechuudha. Maaliif simiti keessa isaa kan beeku jechuudha. Ta'ee fi ta'uufi baate maal jechuu isaan jechuudha. Yeroo darbe hati Ruutaa fi Abrahaam waliin jiraachuun isaanii hin barbaachisu hin ta'uufi. Kanaafiyyuu sichi dhuguma Abrahaam deebi'eetu Ruutaa faana jiraatan hin yaadamu jettee har'a immoo maaltu dhumnaan reekanii warri Abrahaam obboloonni isaa gara Ermeellaatti harka jechaadha kan jiranii dhiibanii deefisillee akkasuma buziyyeen illee ishii faana taateetoo jirteette. Qoyati maal jechuun maal gochaa jirta reegaa achi obboloonni Ruutaa hin barbaachisu jireenya mataa keetii eegalteetta jaarsummaan dhufeera wanta eegalte qabda isaa lafa kaayitii sadhiisisa darbe cufiitii isa kana faana jireenya kee itti fufii jiraadhu jechaaniitoo jirtu. Akkasuma immoo Abrahaamin illee ishiin ati jaalattee achi jirtus dubartiidha. Ishiin as akka miidhamtu hin feenu jechaa jiru. Ati immoo har'a akkamittidhaan ishii Abrahaamii fi Ruutaan akka walitti deebi'an yookiinis immoo akka isaan ishiin dhoksine maaliin adda baafattee maaliin bartee kana nu ibsime akkatti dhaabattee fi jechuudha kan dubbachuuf yaaltee Ruutaa fi Efaadha jechuudha. Efaan immoo sirrittiin harka keessaa qaba yookiin ofiishiitii yeroo tokko wanti beekuu qabdan hordoftoota jechuudha. Elaa namni jechuudha muraadha namni amaadha wanta ta'eefi kan nama qoricha nama jaanjessu wayini jira akkasumatti lafuman taane kan nama oofu jechuudha. Numi okko rabbi sanuu uume nu gargaaree nu jabeessee nu faana ta'utu nu heegaa jira malee osoo akka namaatii banneerra salaame hin jirru dhugaa rabbii dubbachuuf taanaan jechuudha. Kan akka namaa jechuudha jedhe sitti qunaaraa hooluu hin jiru. Hundi keenya iyyuu diinota qabna wanti beekuu qabda. Hundi namaa diina qaba jechuudha. Diina sanaa tokkoffaa jabina abbaa sanaa walitti dhufeenya inni waaqayyoon faana qabutu isa melissa jechuudha. Sinii galeera. Kanaaf iyyuu tokkoffaa in jaalataafuu qalabatii godheef malee xiiqii keessan duwwaa miti yookiin immoo gochaa daaniin gochaa ture miti. Har'a akkana yaatanii qalabatii baasi Ermeellaan in taatuuf kan jettanii kan haasoftaa maalidha? Maaf akkasittiin mataan keessan sin gallakkisuudhaaf ka'e? Naa taati jedhe miti maal si galcheshii? Amma danda'amaa ta'e Ruutaa fi Abrahaam walitti deebisuudha. Mucaa haadha manaa qaba wanta ta'eefi kan beennu nuti haati manaaf abbaa manaan gaafa wal lolan jaarsummaa gidduutti dhaabbata. In dubbata jaarsi. Haadha manaa qofaa kaayee yaada jara lachuu erga fudhatee araarsee biraa deema. Simee waggaa tokko muluu guyyaa 360 meeqadha? 65 sana muluu kaameera qabattanii jirtu jechuudha. Asirra bu'aan buustan hin jiru jechuudha. Innis immoo ani wanti hin jibbu keessaa haatii fi abbaan gargar ba'anii ijoolleen kophaa guddachuun natti dhaga'ama ture. Ani immoo kanaan isaan dhiisee fi booda rakkoon hin uumamaa. Ruutaa yoo waan tokko taates xaaxaan nu irra jedheeni. Abrahaamis akkasuma miidhama obboleessa keenyaa hin barbaannu, miidhama Ruutaas hin barbaannu. Kanaaf jennee dhiisnee yoo waaqayyo jedhe walitti deebi'u jenneeti jennaan
tonkolii yaaddeetu isaa miidhuudhaafidha malee wanta biraa fi miidhuu isa miidhuudhaafidha mana jedhee jechuudha. Kanaafiyyuu mee tonkolii isaati jettu kana nan qoradha. Iddanni barbaadeera naa taate iddanni jedhee immoo uma gochuu hin danda'u. Garuu nan qoradha bira nan ga'a. Namni hundumtiyyuu tonkolii jedha. Tonkolii namni jedhu immoo baay'atee jira wanta ta'eef ofii kootiidhaa fi hordofee bira ga'a. Sana booddee isa kanadha jedhanii akkasumallee sa'aatii kee aarsaa gootee dhufuu keetiif jedhee galateeffannaan wanta gaarii dheedha kanatti natti haasofte tasgabbooftes kana haasofte yaada kee fudhadheera jedheeni jechuudha. Biiniidhaan jechuudha qalbii qaba garuu yaada qaba garuu yeroo tokko gahaa jira miti. Isa kanatiin jechuu barbaada ani jechuudha. Ofiifis haa dhokattu. Amma keessan ilaaluuf yaada keessan ilaaluuf yookiin walitti himanii gochuu danda'u mirga qabu bakka anda'u hojjetan bakka. Isa kanadha ani jalqaba irratti jechuudha. Dhugaan sinin jedhee shamarran keenya warri yuutuubar hojjettan yuutuubara ta'uu qabdu baasawee yuutuubara taatanii galuu qabdu sinin jechuu barbaada. Hojii mataa keessa hojii mindaa mootummaa jettan ikkoo itti yaaduu dandeessu yuutuubii kana jechuudha. Ani sammuna kana qammasuuf hin jira doolaara garuu gaafan fudhadhe sanatti hima walitti naa qabaa fudhachuu bichaan naaf inni sanatti hima gaafan fudhadhe ittiin affeerraa bargarii wayii nyaadhe sanatti hima jechuudha. Kan isin jechuu barbaade abba mana keessanii gara laayifitti yookiin immoo gara onlaayinii fidiina batalaa yoo nama miidiyaa ta'uu baate fa'i jechuudha. Kubaa keessan sin miidiyaa keessa hojjedha inni laa hojjete haa galuu isin jechuu fedha. Eebbifama.